torbatamii sadii ergaa wixineffamee as ba'ee jaalala mooqiltuu jaarraa abbaa gadaanfaan Sooriyaa deemanii leenjii fudhataniitu gara Itoophiyaatti as deebi'anii qabsoo biyya keessatti hundeessuuf yeroo turanitti jaalala mooqiltuun karaa Affaariin dhufee jaarraa abbaa gadaan karaa Sumaalee dhufee Sumaaleen maal goote waggaa afuriif ji'a shaniidha jaarraa abbaa gadaa Sumaaleen jaalala mooqiltuun Oromiyaa seenee Harargee baa keessatti carcar xirroo keessatti tuuru kaasu dargiidhaan wareegame seenaa qabsoo adda bilisummaa Oromoo keessaa akeekaaf kaayyoon kun akeeka dhugaa uummata Oromoo lafasaa namasaa mukasaa utuu nambisin bilisummaadhaan uummanni Oromoo akka jiraatuuf wareegama kaffaluu guyyaa jaalala mooqiltuun Harargee keessatti meeshaa dhugaas jalqabee kaayyoon adda bilisummaa Oromoo faajjii har'a nuti as keessatti dhaabne dhiigaaf lafee jaallaniidhaan dhaabate moggaa lamaan diimtuu gidduun magariisa urjii qara soddomaan marfamtee gidduu ishee odaa taate gad dhaabate sun akka qoosaatti namni guyyaa sana gad dhaabate jechuudha. Kun agarraa gannoota 50ffaa lakkoofsisaa jira. Ammayyuu galman keenya daandiirra jira jechuudha. Maaliif galman keenya kan jedhu gaaffii koo gaaffii keessan. Wareegama kana keessatti agam gatii kaffalaa jirra. Oromoo wajjin taanee qabsoo kana tumsaa jirra. Moo diina waliin taaneetu qabsoo kana hongeessaa jira jennee of gaafachuun dirqama uummata Oromoo cufaati. Qeerroon, qarreen, abboon, aayyoon qabsoo kana keessatti qooda fudhataa jirtu moo diina waliitu waraana keessanitti dhukaasaa jirtu. Kun gaaffiidha. Bara 1991 addi bilisummaa Oromoo gaafa chaarteera seenu. Gaafa chaarteera seenu wareegama qaalii kaabaaf kibbaan baabiyaan wareegama qaalii ilmaansaa itti kaffalee Finfinnee gaafa seenu. Leencoo Lataafaatu qabsoo gurgurateetu biyyaa ba'an. Warri kaayyoo kanatti cichanii hafan immoo namoota tuqane malee kaayyoon sun hin banne gaafa sanas. Warri kaayyoo kanatti cichan immoo kaayyoo kana hin sharamnu jedhaniitu bosonatti deebisan kaayyoo kana. Maaliif hidharee kaayyoo kanatti namatu itti wareegame, lubbuutu itti bade, itti qurxummiin nyaatame, itti awwaallee isaa bade.